Ati garu akka nama dubartii wajjin ciisu dhiiraa wajjin hin ciisin. Inni fuula Waaqayyoo duratti waan ciggaasisaadha. Seera Leewwotaa boqonnaa 18 lakkoofsa 22. Waldaan kiristaanaa bara kana keessa jirtu amantoota ishii wanta cigaasisaa irraa eeggachuudhaaf dirqama qabdi. Addunyaan kun dhugama hin qabdu. Wanti ishee tasgabbeessus adaba Waaqayyoo malee kan biraan hin jiru. Waraanaan walii walii ishee irraa galchitee tasgabbaa'uu dadhabde. Beelaa fi hongeenis iddootti deebisuu dadhabe. Waaqa tolfamaa waaqessuu jibbaa jechaan walii waliinis addunyaa tasgabbeessuu hin dandeenye. Maarii ammammoo raaree cubbuu isa Waaqayyo dheekkamsiisee abidda roobsisee ijuma saala wal fakkaataan laaqamaa jirti. Taateen yeroo sana mandarattii irratti ta'ee yoomiyyuu caalaa dheekkamsa hamaa dachee sanarratti fideera. Ardiiwwan Ameerikaa guutuu, Awurooppaa guutuu, Eeshiyaa muraasaa fi Afrikaa muraasa keessatti wal gadheessuu fi gadummaan mirga ta'ee har'a babal'ateera. Namoonni hedduun ejja saala wal fakkaataa kanaan cubbuudhaan wallaaqaa jiru. Jiini waxabajjii yookaan akka faranjootaatti ammoo jiini juunii kun ji'a cubbuu godhuuf filatamaa fi jaallatamaa jechuun hordoftoonni seexanaa fi sodoomonni jaallatanii fi kabajanidha. Kiristiyaan Poost tibbanaa namoota sodoomota ta'anii fi saala isaanii jijjiirratan ilaalchisee waan haaraa maxxanseera. Sodoomonni Ameerikaanota ta'an ji'a kana kabajataas jiru. Garuu wanta nama dhibu waldaan kiristiyaanaa fi amantoonni nu mormaa jiru jechuudhaan waa'ee keenyas macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jiru jijjiiramuu qaba jechuudhaan mormaas jiru. Seera Leewwotaa boqonnaa 18 lakkoofsa 22 irratti ati akka nama dubartii wajjin ciisuutti dhiiraa akka kee wajjin hin ciisin kan jedhu caafamee jira. Maarree sodoomotatti mataa dhukkubbii kan ta'e luqqisiiwwan mormii cubbuuti. Tibbanas ayyaana isaanii kabajataniiru. Mormiis dhageessaniiru. Hiriira sodoomotaa kana ilaalchisee odeeffannoo haaraa fi bal'aa akkasuma biyya keenya wajjin wal qabatan qindeeffannee jirra. Nu waliin tura. Nagaan ifa araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii wayitaawaa fi yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettuurraa kaadhaa. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Laayik, sheer godhaa. Yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa yookaan koomeentii keessatti nuu qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin haa dabarru. Kiristiyaani kamiyyuu ergaa kanaa dhagay. Biyya Afrikaa Yugaandaatti macaafa qulqulluu abiddaan gubuun mirga ta'ee galmaa'eera. Afrikaa kibbaatti immoo dhiirri yookaan dubartiin utuu gaa'ela qabanii gaa'ela isaanii malee nama biraa wajjin yoo ejjan wal gaafachuun yookaan mana murtiitti wal himachuun hin danda'amu. Ameerikaatti dhiirri dubartii fi dubartiin wal fuudhuun heeyyamamaadha. Jarmaniitti ammoo obbolaaf obbolaan abbaa fi intalli, haatii fi ilmi wal fuudhuun yakkamitti heeyyamamee jira. Yeroo kana dhageessan maaltu isinitti dhagahama? Magaalaa Miyaamiitti immoo kana hundumaarraa kan caalu karaa irratti bakka amantaa fi istaadiyeemii gabaa keessatti wal qunnamtii saalaa gochuun mirga. Kanaadaatti bineensa wajjin wal qunnamtii saalaan heeyyamamaadha. Ispeenitti fiilmiiwwan wal qunnamtii saalaa mana barumsaa sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa keessatti akkasuma yuunivarsiitii keessatti ilaaluun ni danda'ama. Daa'imman umuriin isaanii 18 gadi ta'ellee heeyyama ejjaa argatanii jiru Ispeen keessatti. Xumura irratti biyya Ameerikaatti manni amantaa seexanaa yookaan Luusiifer heeyyamameetu jira. Amantoonni fi hordoftoonni Kiristoos yeroo kana argitan dhufaatii gooftaa keenyaa yaadadha. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa. Dubbiin sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Kanaafis Waaqayyoo kajeellaa garaa isaaniitti xuraawummaatti walii walii isaanii gidduuttis dhagna isaaniitti salphisuutti dabarsee isaan kenne. Isaan dhugaa waa'ee Waaqayyoo sobatti jijjiiraniiru. Waaqayyoon isa hundumaa humedeessanii uumamaaf sagadanii hojjetan. Sababii kanaaf Waaqayyoo kajeellaa nama salphisuutti dabarsee isaan kenne. Dubartoonni isaaniis karaa ittiin fedha fooniitiif dhiiraa wajjin wal bira ga'an isa uumamaan kennameef dhiisanii gara isa uumamaan isaaniif hin kennaminitti jijjiirratan.
warrin iras akkasuma karaa ittiin fedhafooniitiin dubartoota wajjin wal bira gaan isa uumamaan kennameef dhiisanii kajeellaa walii walii isaaniitiin gubataniiru. Warri dhiirotaas walii isaanii gadhoomsanii beekaa karaa irraa jallisuu isaaniitiif adaba dhagna isaaniitiif akka ta'utti fudhataniiru. Isaan Waaqayyoon beekuu dubbii qajeelaatti waan hin lakkaa'iniif Waaqayyo immoo yaada jallaa fi waan namni hin hojjenne hojjechuutti dabarsee isaan kenne. Isaan jallinaa fi hammina sassata gadhummaa hundumaan guutamanii turan. Kanaanis guutamanii hinaafuu hin ajjeesu, nama hin lolu, hin goyyomsu. Warra kaaniif isa gadhee nawwu, dhoksaa namaas hin mul'isu, hin amatu, Waaqayyoon hin jibbu, humnaan nama irratti hin ka'u, hin afuufamu, ofis hin jaju, hamaa lafaa fuudhanii hin bixxilu, warra isaaniif hin abboomaman jedha. Roomee boqonnaa 1:24-30. Mallattoowwan bara dhumaa keessaa tokko mallattoo bara Loox addunyaa irratti deebi'ee mul'achuu isaati. Waggoota 10 dura akka qaanitti maqaa isaanii dhahuyyuu qaaneffataa kan turre uummanni keenya ergasii karaa miidiyaa hawaasaa, karaa fiilmii fi TV'tiin sammuu nu miiccaa waa'ee isaanii akka nuti akka qoosaatti ilaallee bira darbinu nu taasisaniiru. Gama biyyoota Afrikaatiin ammoo mormiin sodomotaa adeemsifamaa jira. Ugaandaa fi Gaanaan kan durfaman biyyoonni Afrikaa sodomummaa morman ejjennoo isaanii irra dhaabbachuudhaan tarkaanfii fudhataa jiru. Keessattuu Ugaandaan deeggarsa sodomummaa eeyyamuun dhufu ilaalchisee tasaa kan hin simanne ta'uu beeksisuudhaan nama ejjuma saala walfakkaataa yookaan sodomummaa irratti qabamee siidhaa umurii guutuu irraa hamma du'aatti akka adabdu ibsite. Haaluma kanaanis namoota daa'immanii fi qaama miidhamtoota irratti gocha kanaa raawwatan jootaan dura du'aa itti murteessuun ishee ni yaadatama. Marree gochi ishee kunis Ameerikaa fi biyyoota lixaa sodomummaa deeggaran aarseera. Deeggarsa daldaalaa AGOA jedhamu keessaas akka baatu sababa ta'eera. Gara biyya Gaanaatti yeroo darbinu ammoo paarlaamaan biyya Gaanaa torbanootaan dura seera haaraa sodomummaa ilaalchisee baasee fi mirkaneesseen sodomummaan yakka ta'uu fi namni gocha kanarratti qabame siidhaa waggaa 3 akka adabamu murteesseera. Namoonni sodomota ijaaranii fi utuu gurmeessanii yookaan deeggaranii qabaman maallaqaanis deeggaran jechuu keenya siidhaa waggaa 5 akka adabaman kan ibsu ta'uunis mirkanaa'eera. Maarree dhaabbanni mirgoota namummaa jedhanii warri of waamanii fi biyyoonni lixaa ammoo aariin banbanaa jiru. Hojjetaa ergamaa dukkanaati kan jedhamu paappaasiin waldaa kaatolikii Roomaa Poop Firaansiis dhiyeenya kana waldoonni kiristaanaa Afrikaa sodomummaa akka eeyyamanii fi gaa'ela sodomotaa akka eebbisan gaafatanis waldaan kaatolikii fi pirootestaantii Afrikaa gocha ciggaa'isaa kana mormuu isaanii ni yaadatama. Keessumaa waldaan kaatolikii Naayijeeriyaa fi Itoophiyaa ifatti waan ciggaa'isaa kana mormaniiru. Cubbuu eebbisuunis dogongora guddaadha jechuudhaan ibsaniiru. Waldaan Ortodoksii Itoophiyaas guutummaan guutuutti sodomummaa kan mormee yommuu ta'u, manni maree amantoota wangeelaa Itoophiyaa yookaan kaawunsiliinis gama isaaniitiin sodomummaa mormuun isaanii dhagahameera. Dabalataan waldoonni kiristaanaa martuus sodomummaa akka mormuu qaban waamicha godhaniiru. Warri sodomotaa kun macaafa ittiin geggeeffaman kan mataa isaaniillee barreeffatanii akka qaban gochi isaanii kunis hojii hafuura ammeenyaa kan of duubaa qabuu fi baay'ee waan xuraawaa akka ta'eefaadha. Sodomummaan gara biyya keenyaa kan seeni harka lafa jalaan dhaabbattoota gargaarsaa fi lammiilee Itoophiyaa biyyoota lixaa addunyaa dhaqanii achii fidanii dhufaniin akka ta'e bira ga'ameera. Kunis yeroo biyya ormaa keessa turan gocha isaan irratti fedhaniis ta'u fedha isaaniitiin ala isaan irratti raawwatameen gara biyya keenyaatti akka fidan qorannoon argame ni agarsiisa. Bu'aa fi kaffaltiidhaaf jedhanii waan ciggaa isaa kana baratanii gara biyyaatti fidanii warri dhufan kun Itoophiyaa keessatti Finfinnee fi magaalota gurguddoo biyyattii keessatti kaaffeewwanii fi hoteelota keessatti babal'isaa turuuf yaaluun isaanii ni yaadatama. Keessumaa ammoo daa'imman karaa irra jiraatan manneen barnootaa dhuunfaa fi mootummaa oolmaa daa'immanii akkasumas namoota mana manatti daa'imman qo'achiisaniin daa'imman waggaa 8-14 irratti wanti kun raawwatamaa tureera. Akka raawwatamaa jirus bira ga'ameera. Namoonni gocha kana raawwatan gochicha raawwachuuf akka isaaniif ta'utti qoricha sammuu namaa hadochan karameellaawwaniin dhugaatiidhaan nyaataan chokoleetii fi caatii akkasuma waan aarfamuu fi qorichawwan dibatamaniitti fayyadamuudhaan nama of wallaalchisanii gocha kanaa akka irratti raawwatan ifaa ba'ameera.
Era Ethiopia ke wotari bajav digdemi sagal ratti namni tokko namasala wal fakata kasayo kana kashe ratti gocha sodoma we kana yora wote adaba salpaten adaba majeda akasuma sera motuma dibajav sodoma fi dibajav sodomi tokko rejrun yakki adabicha cimsu malfa akatan tarifa maniru akasuma ske wotamati fo ye kudasadi jalatti akaib sutti gael sala wal fakata kun biya kenyati dor kamata usani Haluma kanane ga gochikun akka ada amantifi sehra biye kenyati baye wanch gaisa fi yelasa wantef motumman abbotin amantafi namni kamiyu gocha kana habisufi balle suf tattafi gochun isarrahi gama. Yero amma kana seitani garumma tifakese garumati dalota didimsi sajra. Namoni sodomumma video mormu warabdenio farkakabdan yonu fergitan debifni hawasa bran isinif genya. Nukunama wakiyo angat ikana nurra hafagizu. Barda di guba tae nargame gonfol fina sana si kan gonfame matafo te chufa muti chine bane enje saifu yesus tu argame at gudada undumabta jala laketi undarum fata at gudada undumabta jala laketi undarum fata See you.
waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa. Yuutuubii kiristaan miidiyaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer. Godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Linkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.